Amma Har'a guyyaa keenya ta'uu. Aya of duuba muhaadaraan tiyyatun obboleeyyan keenya bikkirraa dabartu magaalaa gartee Poortilaanditi, duuba biyya Ameerikaa keessaa. Muhaadaraan tun duuba Masjidul Alfurqaan hin laalchiftu. TV Islaamaatis hin laalchiftu. Duuba wanni isiin laalchiftu aayata Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala. Wanni isiin laalchiftu sunnaa Rasuula Rabbiiti, hadiisa Rasuula Rabbiiti duuba. Wanni irra dhaabbannee ummata keenya waa'ee irreechaa ka as deemu kanarratti dhaamsa isaanii dhaamnu, guyyaa qiyaamaa akka isaan gartee fuula Rabbii gaafa dhaabbatan, warreen dirree sanirratti namni Rabbitti amane, ka guyyaa aakhiratti amane, ka bikka san dhaabbate gartee duuba ragaa irratti ta'uu teessi duuba. Rasuuli Rabbii waan jedhe alayhi salaatu wassalaam: "Addiinu nasiiha." Amantiin Islaamaa maali jennaan, amantiin Islaamaa gaarii walii yaadu. Nuti duuba akka ummata Islaamatti gaarii walii yaadna obboleeyyan. Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal ja'a? "Laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li akhiihi maa yuhibbu li nafsihi." Obboleeyyan keenya, ummata keenya gartee lugaamatti kaayanii wayita ibidda jahannamitti harkisan teenyee ittiin laallu duuba. Du'aatun ilaa abwaabi jahannam. Ummata hawaasa keenya gartee duuba gara jahannam oofaa jiru taysanii ilaaluun qabdan. Yaa ulamaa al-Islaam, yaa warra gartee biyya jirtan ulamaa'in, yaa du'aanni, Rabbiin subhaana wa ta'aala irraa isin gaafatuuf ta'a duuba. Ummata kana gartee kheyritti yaama. Ulamaa'in labsa baasa. Osoo wanni tun argamne duratti ijjannoo baasa. Akka namni Rabbitti amane, namni guyyaa aakhiratti amane tokko bikka gartee ayaada ummata kaafiraa dhaabbatuun irratti haraam taate duuba. Akkamitti? Aayata Rabbiiti. Suuratul Furqaan keessa Rabbi maal jedhe? "والذين لا يشهدون الزور، والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما." Wayta ummata muuminaa Rabbiin dubbatu, ummata Islaam dhaamsi isaanii fi miti hirkatina. Ani bikkaan itti dha'u jiru jira. Finfinnee gubbaa jiraani. Bikka irreechi itti gaggeeffamu gartee dirree gartee duuba masqalaa san gubbaa jira duuba. Ummata Islaam, Rabbiin subhaana wa ta'ala maal jaa ummata muumina? Yoo Rabbitti amantan, yoo guyyaa akhiratti amantan, yoo guyyaa gartee fuula Rabbii dhaabbattutti amantan, guyyaa qabrii kophaa keessan seentan sanitti amantan, maal jechuu teeysan Rabbii keeysaniin? Maaliif achi dhaabbatte yoo siin jee, yaa gartee intala Islaama, yaa gurbaa Islaama, yaa ummata kiyya, mee Rabbiif maal deebisuu teeysa naa himime. لا يزال قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع: عن عمره فيما أفناه، وعن شبابه فيما أبلاه. ربي الراسي قافتو تا تبن سين دوبا. Umrii tee waan dalayde irraa si gaafata. Eeysa oolte? Eeysa bulte? Eeysa dhaabbatte? Eeysa dheyte? Irraa si gaafatuu ta'a. Gaafii saniif gartee deebisaa qopheessi duuba. Dhageeffadhu duuba Rabbii waan jedhu. والذين لا يشهدون الزور. علماء إسلام، علماء السلف، ويت آية سورة الفرقان كيس جرتنا فسرا: والذين لا يشهدون الزور. Afaan Oromoo afaan qulqulluutti sitti haasawaa jira duuba. والذين لا يشهدون الزور، warreen bikka gartee ummanni kaafiraa iida itti godhu hin dhaabbanne jechutti fassaran duuba. Ulamaa'u salaf ummata kamisan? Ummanni Rabbitti amane duuba. Ittafaqa al-ulamaa, namni gartee ulamaa'ii irra walii galanii jiran. Namni Rabbii fi guyyaa aakhiratti amane bikka ciida gartee amantii kaafiraa, amantii mushrikaa, amantii waaqeyfataa bikka isaan itti gaggeeffatan namni Rabbitti amane dhaabbachuun isarratti haraami. Guyyaa qiyaamaa Rabbi si gaafatuuf ta'a duuba. Guyyaa qiyaamaa Rabbi si gaafatuuf ta'a duuba. Maal deebisuu teeysa guyyaa san? Maal jechuu teeysa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala? والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو marruu kiraaman. Laali mee kabajaa obboleessoo, kabajaa maaf dhorkin obboleeyyan? Yaa ummata islaam, amantii qabnaa bar, amantii bareeddu, amantii Rabbiin nuu faaye. Sababaa gartee ummata Oromoo waliif fiduudhaan gurmee ummata Amaaraa gurma garsiifna, injifannoo aangoo garsi, aangoo Rabbiin nuu kanne Rabbiin nurraa fudhatu malee Amaari nurraa hin fudhatu. Rabbiin yoo nurraa fudhate malee nam tokko nurraa hin fudhatu. Rabbiin nuu kanne ammallee ni'imaa tana. Wamaa bikum min ni'imatin famin Allah. Namni har'a gartee waan kana abaluuf fide jee, ittaqullah. Wamaa bikum min ni'imatin famin Allah. Eegasii immoo waan fete ji. Ammoo eenyuun nuu fide? Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walaakin ammoo yoo diddan immoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala isinirraa fudhataa beeka. ضرب الله مثلا قرية آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. Maal taate eegasii? فكفرت بأنعم الله. Laali mee, ummata Rabbiin bilisoomse, rizqi itti ban, bilisummaa ummata, sabni guddaan kun Rabbiin bilisoomse, arra gabrummaa jalaa baase, abbaa biyyaa ta'e Oromoon. Oromoon abbaa biyyaatti, Oromoon aangoo argate. Walaakin ammoo maal ta'an eegas booda? Ni'imaa Rabbi isaanii kanne maal ta'an? كفرت بأنعم الله. Deemanii irreecha dhaabbatan. Yaa obboleessoo, bika Rabbiin jibbu dhaabbatan. Rabbi akkasi shakkarin, obboleeyyan kiyya. Rabbii wayta waa namaa godhe Rabbi ni shakkaran malee. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي يرضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. Maal sirra rabbaate Rabbiin wayitagguu kana si qananiise? Qananii agguu Rabbi sii kan maal sirraa barbaada? Rabbiin maal barbaada jennaani, أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. Rabbii wanni sirraa barbaadu maali jennaan, obboleeyyan kiyya, akka bar Rabbi tokkichoomsitee Rabbitti hin sharraknee fi bikka shirkii akka dhaabbattuumi duuba. Yoo ammoo gartee bikka فكفرت بأنعم الله, yoo isiin arraan tana gartee yaa ummata islaam achi dhaabbattanii ummata mushrikaa kanaa wajji dhaabbatan, فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namarraa fuudhuu danda'a beekaa. Wallaahi, rakkoo san nama deebisuu danda'a. Rakkoo sanin nu deebisuu danda'a. Hidhaa sanin nu deebisuu danda'a. Baqattummaa sanin nu deebisuu danda'a. Rabbii keessan sodaadhaa. Wanni isinii dhaamnu kana: ادخلوا في السلم كافة. Kara islaamummaa seenaa. Islaamummaa miila tokkoon dhaabbattanii miila tokko lalan dhaabbatina. Yoo isinii taane ni fudhanna, yoo nu hin taane ni dhiifna. Hin taatu, obboleeyyan. ادخلوا في السلم كافة. Dhibbaa dhibbatti fudhatuu qabna duuba. Islaamummaan, obboleeyyan kiyya, gartee إن الدين عند الله الإسلام. Amantiin dhugaadhaa Rabbi biratti islaamumma duuba. ومن يبتغ غير الإسلام دينا, namni islaamummaa achitti waan biraa barbaade, فلن يقبل منه, wanni Rabbiin subhaanahu wa ta'aala irraan qeebalu, وهو في الآخرة من الخاسرين, guyyaa qiyaamaa khasaaruuf ta'a duuba. Kanaaf, obboleeyyan kiyya, اتقوا الله عباد الله. Rabbii keenya haa sodaannu, obboleeyyan keenya. Rabbi sodaadha. Rabbi injifannoo nuu kanne kana shakkara. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala addunyaa tanarraa maal jibba beeytani? Shirki. Allahu akbar. Wallahi, إن الشرك لظلم عظيم ومن يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار. Rabbiin jala mule duuba. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama isan sharrake Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee hin araaramuuf, jannata isaan kan. Mucaadh bin Jabal maal jedhan? Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam, yaa Mucaadhaw, atadrii maa haqqu Allahi ala al-cibaad? Gabroottan haqni gartee Rabbiin gabroottan kanarraa, uumaa isaa aalama kanarraa qabu, aalama kanarraa wanni Rabbiin fadhu maali? Na nyaachisaadha, na obaasa? Laa wallahi, Rabbii wanni aalama kanarraa fadhu an yushrikuu an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay'aa. Wanni biraa takka Rabbiin hin barbaadu. Namni gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni irraa barbaadu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isa qofa gabbaru, duuba waan takka illee isa gartee wajji hammatu dhabu. Akkasumatti wanni gabrootan Rabbi irraa qaban haqni guddaan maali yoo jettan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama isa qofa gabbara Rabbiin ibiddaan azaabuu dhabu. Rabbi ibiddaan nu hin azaabin. Yaa Rabbi, ibiddaan nu hin azaabin. Yaa Rabbi, nu milkeessi. Yaa Rabbi, ummata keenya dammeessi. Yaa Rabbi, ummata keenya dammeessi. Ummanni gartee gara jahannam deemaa jira, arkaa hin jiru. Duuba ummanni kun, wallahi ahibbati fillah, yaa ulamaa al-islaam, yaa du'aata al-islaam, ummata kana harka qaba. رسول ربي وانجي عليه الصلاة والسلام: مثلي ومثلكم كمثل رجل استوقد نارا. Fakkeenyi kiyyaa fi fakkeenyi keessan akka namicha tokko ibidda qabsiiseeti jaa. Duuba ibidda qabsiisa dukkana keessatti, ka billaachi dhufee gartee duuba itti deemu, gartee ka gartee billaacha kana ibidda kanarraa dhorku. Ani mudhii teessan isin qabe, ibiddarraa diddanii gartee nagadhiisi jettanii ibiddatti deemte. Yaa ummata kiyya, fakkeenyi kiyyaa fi fakkeenyi keessan kana jaa. Duuba Rasuulli Rabbii ummata isaa akka ibidda seenan hin fedhu. Duuba ummatii, ummatii, gaafa ummanni gartee nafsii nafsii anbiyaa Rabbi jettu, inni ummatii ummatii jaa. Duuba yaa obboleeyyan kiyya, Rabbii Rasuula Rabbii ha ummata isaatiif akkana yaadda'u, guyyaa qiyaamaa hawdii isaarraa akka deeffamtu ni feetama, ni feeta? Yaa obboleessa kiyya, hin feenu. Duuba ni feena? Hin feenu. Harka gartee kabajaa isaa sanirraa dhuguu feena. Duuba nama kamiitti akkasi dhuguu danda'a? عليكم بسنتي، ليس سنة اليهود والنصارى والواقفة. والله سنة جتشون سنة خيّة قبضنا جي رسول ربي عليه الصلاة والسلام. عليكم بسنتي، مالي سنة جتشون؟ عليكم بطريقي، خرا إسلام ما جتشون، خرا برا تكون جرو. دوبا إن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيلي. خرا خي خنا كبدا، خران كن غرتي خرا جنة سنگايسو، خرا ربي سنگايسو، خرا خنا كبدا إرات جيشا. Maaliif isin qabsoo godhuu ta'an? Haala adda addaatiin, sababa waan adda addaatiin waan isin harkisuun karaa kanarraa isin meeysuudhaaf. Wallahi obboleeyyan kiyya, Rabbiin maal jaa? يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم ولكن أمو والله متم نوره ولو كره الكافرون ولو كره المنافقون ولو كره الفاسقون. رب سبحانه وتعالى والله دين كان بكان قهدوبة. Abbaan fedhe jaalati, abbaan fedhe dide, dhaamsa keenya dabarfanne. Ummata keenya, guyyaa qiyaamaa fuula Rabbii wal agarra. Duuba diin keessan irra gad dhaabbadha, diin keessan gartee kabaja, diin keessan lubbuu teessan irra caaluu qaba, saba keessan irra caaluu qaba, biyya teessan irra caaluu qaba. Walaakin guyyaa kophaa seentu nam tokko si wajjin seenu yaadadhu. Tanan si himaan, nam tokko si wajjin seenu qabrii. Haadha abbaan si wajjin seenan, sabni kee si wajjin seenu. Wallahi kophaa kee gartee dukkana san ciisuu ta'isa. Duuba namni arra isa jaala gartee isa cinaa dhaabbattee gurmuun tahaaf jettu kun waa si haa godhu guyyaa san. Wallahi Rasuuli Rabbii maal jaa alayhi salaatu wassalaam? من بطأ عمله لم يسرع به نسبه. Namni dalagaan isaa ibiddatti booda isaa anfis, sabni isaa osoo isa wali qabane jannata Rabbii isan geessu. Duuba ولا يسأل حميم حميما. Guyyaa dhufuu ta'a, guyyaa namni tokkolleen firrii firan gaafanne, eessumni abba gartee ilmaan hin gaafanne, adeerri nama hin gaafanne, haboon nama hin gaafanne. Guyyaa dhufuu ta'a: يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Guyyaa kana dhufuu ta'a. اتقوا الله عباد الله، اتقوا يوما ترجعون إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت. والله. Guyyaa dhufuu taa'a, guyyaa namuu gartee duuba wallaahi gartee waan dalagineen gartee gaafatamuu ta'e. Guyyaa sodaadhaa guyyaa sana. Guyyaa gartee obboleeyyan kiyya, yawma tajidu kullu nafsin ما كسب، يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه عمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه. Guyyaa dhufuu ta'a Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, guyyaa namni gartee wallaahi dalagaa inni dalaga ijaan arkuu taa'u duuba, hamtuu inni addunyaarra dalagaa arkee maal jaabeeytanii way osoo gartee badii tanaa fi ani gartee bahaa dhihaa adda taane jaa garte. ويحذركم الله نفسه. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isin dinniina jaa duuba. Dinniina Rabbi haa sodannu obboleeyyan. اتقوا الله عباد الله. Yaa Rabbii keenya, gartee warra gartee ummata keenya, yaa Rabbi nutiisi, yaa Rabbi sharrii hundarraa tiisi, yaa Rabbi sharrii hundarraa tiisi, yaa Rabbi gartee ummata keenya tiisi, ummata keenya kaas jiru nuu tiisi. Warra arraan tana sadaqaa kana sadaqate xiqqaa guddaa isaanii yaa Rabbi milkeessi, yaa Rabbi yaadaa muraada isaanii guuti. Yaa Rabbi, ummanni Poortilaandii ummata qartee barakaati, Allahu akbar, ummata barakaati. Ummata kana yaa Rabbi isaan tiisi, akkanumatti jannata Rabbi yaa Rabbi warra qubatu yaa Rabbi godhi, yaadaa muraada isaanii Rabbi yaa Rabbi guutiifi, yaa Rabbi khayri addunyaa akhiraa wali qabiifi, yaa Rabbi sharrii hundarraa qabii. Yaa Rabbi, obboleeyyan keenya dubartii hunda yaa Rabbi tiisi, ilmaan isaanii yaa Rabbi tiisiifi. Rabbi subhaana wa ta'ala khayri addunyaa akhiraa walin nu haa qabu. جزاكم الله خيرا.